Har'a gabaabina wanni ilaallu kabajamtoota keenya seerri maali? Maalummaa seeraa ilaalla. Seerri maaliif barbaachise ilaalla? Seerri eessaa madda yookaan maddoota seeraa? What's the source of law waan jedhu san ilaalla. Biyya olaantummaan seeraa jiru keessatti hawaasni maal fayyadama? Faayidaa maalii argata? Karaa dimokiraasiitiin, hawaasummaatiin, diinagdeetiin, nageenyaan, waliin jireenyaan yookaan waloomaaf waan jennu san ilaalla. Bakka olaantummaan seeraa hin jirre keessatti immoo maaltu uumama? Qaama kamtu saaxilama? Saaxilamtoonni waan kanaa yookaan rakkoo kanaa eenyu? Fi sababni hoo what is the cause? Rule of law yookaan olaantummaan seeraa kan kabajamne maaltu sababa ta'ate? Yookaan ammoo qoodni guddaan kan eenyuti? Kan mootummaati? Miti mootummaati? Dhaabbilee siviiliiti? Kan hawaasaati? So wantoota kana hunda bifuma gabaabinaatiin waa waliin ilaallu ta'a jechuudha. Seera yoo jennu yookaan heera yoo jennu constitution is a document yookaan sanada waliigalteeti. Sanada waliin jireenyaati jennee kaa'uu dandeenya. Barbaachisummaan isaas mirga dhala namaatiif, diinagdeedhaaf, hawaasummaadhaaf, misoomaaf nu barbaachisaa jechuudha. So rule of men yookaan bakka olaantummaan seeraa hin jirretti immoo mirgi dhala namaa hin kabajamu, diinagdeen galma hin gahu, hawaasummaan hin burjaajaa jechuudha. So hiikoo biraa keessanuu akka osoo hin taane gubbama isaa kana ilaallaa jechuudha. Kana keessatti olaantummaa seeraa kabajuuf kabachiisuu keessatti gaheen mootummaa maali? Gaheen mootummaa egaa gahee leencaati jechuudha. Ofii isaatis kabajuu qaba, kabachiisuus qaba jechuudha. Dargaggoonni hoo gaheen dargaggootaa maali? Hirmaannaan dargaggootaa bakka hin jirretti wanti kamuyyuu galma gahuu hin danda'u jechuudha. Hin milkaa'u jechuudha. Sodaa tokko malee paarsipeet gochuu, keessatti hirmaachuu, misooma keessatti hirmaachuu, diinagdee keessatti hirmaachuu, hawaasummaa keessatti hirmaachuu. Dubartoonnis akkasuma jechuudha. So dhaabbileen siyaasaas, dhaabbileen siviisiis hundi isaaniitu kana keessatti gahee guddaa qabu jechuudha. So har'aaf kanuma kutaa tokkoffaa keessatti gabaabinaan seensumaaf kanuma jennee dhaabuu dandeenya. Yeroo itti aanu immoo mata duree biraatiin walitti deebina. Olaantummaan seeraa haa kabajamu, haa mirkanaa'u, waliin jireenyi keenyas, waliin jireenyi sabaaf sablammoota, hawaasummaa keenyas haa cimu, horaa bulaa, dagaagaa.